Illee hin beeku si jammariyyuu taanaan torban 2 yoo ta'e kun ani seeraanuu kan bilbila kiyya qabachuu hin Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota keenya fi daawwattoota keenya. Har'a immoo waan gaarii tokko isinii qabadhee dhufe. Maali wanti gaariin sun honaa jettanii? Gaaddiseen samoona kana gaafadheen ture. Akkuma argaa jirtanu maal gaafatte yoo jettanii, maal barbaaddaa, barumsa feetamoo, hojii feetamoo, mana taa'uu feetamoo, maal feetaa jedhnee gaafannaani, Gaaddiseen barumsas nan fedha, hojiis nan fedha, hojiis na barbaadi, barumsas na seensisi jettee turte. Minyoot gaafannaan immoo Minyoot hojii hin fedhu, waan hojiis nan fedha, gara biyyaa na galchi naan jette. Gara biyyaa karaa ittiin galu naa na processii naa jammari naan jette. Kan silaa ishiin galtuun immoo garri biyyaa yoo bahaara ta'e malee piyaaspoora waan hin qabneef baay'ee rakkisaadha. Bahaarri kun immoo nacci waraqatiin gizee tokkollee samoona tokkon jira tureeyyuu, ammaaf nacci waraqatiin sun hafee akka inni itti ishiidha immoo processii kana fixu baay'ee natti ulfaate. Garuu ammas immoo ulfaates waan hafuudhaan malaa miti. Daruuri nama namarraan illee gaafadhee waan kana numa fixaa fi ammas asitti immoo hojii na galchi jette. Ishiidhaafis boru ganama hojiin argame, insha Allah, barakaa rabbiitiin boru ganama hojiin seenti. Gaaddiseenis boru ganama seenti. Sana biraan immoo amma Gaaddisee irratti prankii dalaguun barbaade. Prank akkamiin dalagda yoo naan jettanii, ati amma barumsa nan seenaa jette, hojiillee jette, hojii hin seentu, barumsas hin seentu, holmaa kee dhaga'ee silkiillee hammaa kaasee sirkaan fuudhaa, gara lachuttuu wanta ati tarkaanfii qabdu hin jirtu, adabadhuuti mana taa'i, waan si godhoon dhabe hidheen si ol kaa'aa jedheeniin. Mee waanuma ishiin jettu, maal malsii akka naa kennitu, maal arakaata maalii akka agarsiiftu walumaan do'annaa. Hamma dhumuma sagantaa kiyya irratti na wajjin turaan isiniin jedha, hordoftoota keenya fi daawwattoota keenya. Amma waa bitanan kana jechuun ni danda'a, garuu immoo beekan prankii ishii godha malee kaam intini kompiitara duraan biteefin ture kutaa sagalituu barattuuyyuu dhaabde. Kutaa eedduma immoo ishiin kutaa sagalee edda seente kompiitara illee bitee fi kompiitarri duraan biteef kun immoo amma yeroo ishiin amma barumsatti nan deebi'u jettu kana immoo isallee gaariidha laata jedhee fattashiisee yoon dhaqee ilaalu inni tabalaasha'ee homaan dalaguu, tolchisiisuufittis ganaa yeroo fudhataa naan jedhe namichi. Isa bakka hafu jedheetuman dhiisee. Haaddisii amma biteefii fide, barumsa waan na barsiisi jetteefuu giddii kompiitaran barbaachisaa. Namni kutaa 10tti yoo darbuudhaaf jedhus immoo barumsa guddaallee masgabaan amma waan hin jirreef ganzabaan waan barattuufu kompiitaraan innas radda'a, waa hundaa irraa baratti waan ta'eef warra kompiitaraan barsiisu ganzabaan barsiisa. Inshaallah sa'aatii tokkos ta'u sa'aatii lamas ta'u kana jedhee kompiitara addisii biteefii dhufe. Amma ishii waame tanan hin barattu, bakka haala itti jirtu akkana, akkamittiin si barsiisa, akkamitti hojii seentaa jedhee sammuu ishii jeeqaa. Mee waan ishiin naan jettu walumaan, akkuma nama isiniin jedhetti, walumaan haala ishiin marsiitti naa kennitu, haala ishiin harakatatti agarsiiftu walumaan amma dhumaatti ilaalla. Kunuti kan kompiitara bitee fi dhufee addisiidha. Feestaalii keessa godhee tanan, shaanxaa keessa, shaanxaa isaa keessa godhuu, feestaalii keessa godhee tanan, hodhu laalii, waan kana qabii saaqii laaliin jedhaanii, mee maal akka ishiin naan jettu walumaan laalla. Amma dhuma sagantaa kiyyaatti na wajjin turaa jechuun affeerraa kiyya. Gaaddisee! Gaaddisee! Kottu. Maal harmee, maal taate dafkootu naan jettanii? Innaa tada. Dafa kottu jechuun hammeenya qabaa? Jechuun asitti dafi dafi kottu naan jennaan rifadhee, miyyooti hiriyoota ishee wajjin haasaa jirti. Eessa teesse ta'a? Eessa jirti isheen? Isheen hiriyoota ishee wajjin haasaa jirti, ijoollee Itoophiyaa. Akkasii. Maal taate harmee, maal fuulli kee sirrii miti? Maal ta'e? Kanaan dura barumsa baradhu siin jedhe. Eenyu, anaan ka? Hojii seenii siin jedhe. Eenyu ka? Hojiin illee hin argamu. Minyooti garuu boru seenti. Minyooti arge. Maal jechuudha harmee, anaafis siifis minyootifis argaan jira, amma dhiyeenya kanatti sinan seensisan hin jenne. Kan Minyoot argame boru ganama seenti, insha Allah. Innaa kan koo reemaa. Ati immoo barumsa illee hin barattu hojii illee hin seentu. Akkoo maaliif? Oolmaa kee dhaga'ee. Telefoona illee hin qabattu har'aa kaasii telefoona natti kenni. Qalladaa jirtan kan. Qaladaa jirta. Innaa maal jechaa jirta ree ulee? Kun daa'ima si wajjin taphadhaa. Innaa maal jechuudha ree telefoona illee hin qabattu? Dhagee olmaa kee dhagee ishii olmaan kun kan inni kan dhageessu si jammariyyuu taanaan እንዴ አርሜ maal ta'aa jirti taa'imee gisi tokko እንዴ taa'imee tasgabbaa'ee Akkami maal jechuu barbaaddeeti? Maal jechuu barbaadde? Ani fuula nama biraa sana argaa jira amma. Ani normaali fuula kee barbaadan. Hai. Maal jaa maal Fuulli kiyya fuula kiyya ta'ee sitti mul'ataa hin jiru? Een kan siree sirratti ta'aa jirta kan maal jechuun holmaa kee argee dhagee jira jechuun akka maali holmaa kamimee holmaa hadda ta'e maal qabamee ani si jammar. Telefoonaan nama haasa'aa jirtu hin jiru? Ani si jammar inni wajjin haasa'a. Armeen hin beekta bilbilee kiyya maal kanaa duras taanan de. Qoy maal eenyutu immoo anaaf si walitti na godha ammoo kana fidi. Hindi silaa xilaanni keenya baay'eedha maal jechuudha ammoo kun. Hindi. Kalaas hin barattullee hojiillee hin seentu. Adabadhu taa'i mana keessa. Armeen kun qalleedha. Si Si jammar qallabuu hin dadhabne. Si tukkittiin qaba si tukkittii qallabuu hin dadhabne. Ambi ani Hojii maal kan tanaa hojjettee fiddu maa hin qoy maal hojjette naa fidda? As bira taanii waan qallabuu, waan nyaachuu, waan dhuguus miti mee. Ani nama ani mee amma nama guddaadha bakka. Ani waxxaatiidha amma saatii kanatti kanan hin hojjenne, saatii kanatti waa tokko irratti kan hin tasaattafne gizee kaman tasaattafuu danda'a. Dirqama hojjechuun dirqama kiyya. Indee maal ta'aa jirta harmee? Eeyyan duraani gizee duraanii sana wajjaa seenuun akka daagatitti natti mul'achaa jira. Amman kanatti garuu gizee duraanii sana utuun hojjechuudhaaf tattaaffata qabaadhee utuun hojjedhee gizee achi gizee gadi ba'u sana irra kan nu tureyyuu. Biyaans waan ta'uu irratti normaalii naaf ta'a ture. Sumunii kana maal hojjetta? Mee hojiin ati hojjettu maali? Wajjumayyuu kamiyyuu haa ta'u nan hojjedha arme tokkoffaa kootu taa'e tasgabbaa'itee waan taate naaf himi. Eenyuun maal akkasiin jedhe naaf himi. Sijjammar namni bara kana namni maraatee jira. Bakka sababii waa tokko nyaachuu dhuguuf barbaadee dhufee waan tokko yoo sitti himee waan hin taane sitti himee ati dhugaa ta'ee fudhataa jirta tanaan kun waan biraati. Sijjammar Jechuun kee naan galle maal natti hima namni ani jecha namaatiin nama deemu ani. Ishi maal ree? Sammuu kiyyaa nama marra'ee deemu ani. Ishi harmee maal Sammuu argattee ree? kiyya irraa hafeetu nama gorsuu danda'u, nama jallate nama deebisuu danda'u, nama Rabbi deebi'i jedheen. Ishi ergaa akkas ta'ee harmee. Kanaafuu amma ati akkaayidiin kee natti bareedaa hin jiru. Nama barumsa taatus miti, nama hojii mana namaas gan jedhee hojjetus miti. Ahaa. Kanaafuu mana keessatti ganaa sarraatanyaa biraa qaxarachuurra mana naa xaragii, uffata miicci, nyaata hojjedhu, ani hojjedhee nan gala halaa, Minyoot hojjettee galti. Hindee minyooti ergaa argatte anaaf argachuu barbaada. Harmee ani immoo hojjechuu barbaada. Kan manaati nama biraa fidaa. Maaliif kan biraa achuma gisee galu Si ala baasee nama biraa alaa ol fidaa. Rakkoon qabu harmee. Moo wayisi anis hojii oolee galee atis hojii ooltee galtee Minyootis hojii ooltee galtee ganaa immoo hojii manaa hojjenna. Hin hojjedha. Ani rakkoon qabu sin lamaan hin hojjetina. Ani garuu hojja dhaabbata kan koo gara kiyyaan birrii argadhu nan fedhan. Dirqama nan barbaada isaati kana. Inni nan hojjedhu birrii keetii miti. Arme akkasii miti maal ta'aa jirta ati indee si jammariyyuu ammanumatti yaada kee maaltu jijjiire indee. Maal nun jette of danda'uu qabdanii amma isinii umurii kee keessan kana keessan irratti waan tokko irratti tattaaffachuu qabdan jettee miti kan nutti himte. Ammanumatti immoo maaltu si jijjiirsiisa? Indee maal jechuudha kun? Amma si amma dhageessu akkamittan hojii mana namaa galchaan? Arme miti haala miti. Gizee ammaa kana daa'imti xiqqashuu reefu lafarraa ol kaateeyyuu waan barbaade hojjetti. Ani immoo hojjechuu nan danda'a rakkoo hin qabu. Indee maal jechuudha maal taate qoy maa inni si jammariyyuu daqiiqaa sana keessatti maaltu si jijjiire si? Uffata namaa miiccita, kaawuyyaa goota, mana muluu atsaddaata, shukkaa muluu kana dandeessee guyyaarraan duddaa cituu. Guyyaarraan duddaa cituu kana mala ittuma dhiiftee hoo dabattee kan manaa hojjette hoo. Arme Kan manas hojjettu kan si manas ga'u. kan alattis kanan tokkuma be si jamariyyuutu immoo maaltu hundumtuu ni barama. Ati duraan maal jette wanti hin baramne tokko hin jiru namni immoo osoo waa tokko dadhabee osoo hin hojjetee waan guddatee bakka guddaa ga'ee namni tokko illee hin jiru jechaa ture. Qoraarra maal taateeti? Indee amman masalatti maa inni maaltu si jijjiiruu danda'e? Indee. Si amma nageessu akkamitti mana namaa si naqaaniin kun? Rakkoon qabu kan hojjetu anami kan dadhabu anamti rakkoon qabu. Maal se'ennoo hin jedhin ati. Indee ani wajjaa bichaan barbaada. Indee si jammarame ati wajjaa bichaa miti kan na dhowwaa jirtu barumsa illee na dhowwaa jirta arme akkamitti biyaansi immoo ishii wajjaa illee na dhowwe barumsa akkamitti na dhowwe. Indee Bakka oola baate immoo yaada biraa natti fiduu dandeessa. Yoo eenyu jette kanaa mannaa uumaa dabattee mana teesse naa wayya. Harmee ati ilmoo teetitti hin tamaamantu jira? Inde ani mee ilmoo keetti Tamaamantoo ta'e ofan beeka malee nama tokko qobaatti kan bahee jiru beeka. Sijjammar ani jechuudha. Harmee waan na fayyadu waan na fayyadne sirriitti nama beekuudhaan. Akkamitti beekta? Naaf gad ani waan Of beeki malee nama akkamitti beekta? Nama akkamitti amanta? Na kana nama amanuu dhiisuuf jecha namni waan tokko akkana na godha yookiin namni wanti naan jechuudha danda'a jedhee ani barumsa irraa wajjin rakkoo qaban. Indee wanta akkana kun hin jiru. Sijjamar yoo maal taate harmee maal ta'aa jirtu? Indee sijjamar ati qalladaa jirta malee waan Namni kanaatiin. ilmoo fi barumsas dhoowwee hojiis dhoowwee manuma taa'ii kan manaa hojjedhu jedhuun hin jiru. Alamarra hin jiru. Waan alamarra hin jirre siin jechaa jira. Barumsa dhiisi taa'i namni namaan jiru hin jiru gizee ammaa kana. Gizee durii yoo ta'e, gizee durii dhalaan gadi baatee barachuu hin dandeessu, waa tokko ta'uu hin dandeessu, akka barbaade ta'uu hin dandeessu. Maaliif tokko sababni hin kun dandeessu. gaa? Gizee durii sana ka jechuun shamarreen gadi hin baatu maal maal jedhu kun Kun amma waan durii. Lamisaalee amma duraanillee gizee achitti barattu nuti doora lammataarra jirra, doora sadaffaarra akkatti isin barsiisu manuma tokko keessatti baratta jechaadha. Wanti wal adda ta'e hin jiru fasii seensisee duraan. Amma immoo bakka itti barattu wayin fagoo ta'uu danda'a, wayin dhiyoo ta'uu danda'a. Mana malee tarara zim jedhee hojii mana namaa ganaa hojjechaa achi dhuftee immoo gara barumsaa gara daandii fagoo ta'uu danda'a deemtee ati kun nama mana geechu. Achi immoo ganaa halkan dhuftee mee ilaalimee Barumsa kan sanas taa. taanaan mee rakkoo qabu mee ani amma Kanaa manna ooma sitti hafeetuma teessee kan manaa hojjettee an kan alaa hojjedhee fidee kalaas waan ati itti barbaaddu hunda sii guute wanti silaa si danqu maaltu jira? Harmee ani Dubartee taa'uu hin dandeessu? Ani of danda'uu kiyyatti hin gammadu ati harmee. Of danda'uun akkanaa miti kaa. Of danda'uun tokkoof itoo biyya ta'e barattee barumsaan darajaa ga'uu, lammataan immoo tidaarii qabattee tidaariidhaan darajaa ga'uu kana malee Harmee hojii biyya namaa miti naarsaa jirtan. Inde Akkamitti akkam si aarsa? akkana jetta maal jechuudha akkana jechuun inde harmeen waan akkana sirra hin eeguwan inde wal Maal jechuu keeti? Inde Maal haasa'aa jirta? Akkamitti Maal irraa deemni? Inde akkamitti waan akkana jecha akkana naan jettan sijjammar iyyuu taana baradhu bakka barumsa sana baradhu wajjatanan wajjadhu naan jechuu qabda malee akkamitti waan akkana kan inde sijjammar ishii wajja kan hojjallee hafu barumsa dhabbarme maal ta'aa jirtan? Sijjammar immoo ani waan kee dhagee kan jettu jecha maal dhageesse mee kana bicha naa Bakka ibsi. silkiidhaan nama dubbisaa jirtu jira naan jedhan. Eenyu sin jedhe? Namni sin jedhe sun eenyuun? Bakka amma telefoona kee fattashee garummaa keessan agarre. Inna ergannaa agarree namni sun immoo sijjammar eessaa fidee jedhe. Sijjammar iyyuu taanaan armeen inni agarta hoggadhaaf hojii meeqa meeqa achitti ofii kiyyaa koo hacuucamee waan nyaadhu waan dhugu dhabee waan uffadhuu fi waan ittiin dhiqadhu dhabee nama rakkachaa bahee achi gallaan immoo kiloo sababii namicha sanaan halkanii guyyaa taciqaacaqu gizee kamaan telefoona walii bilbiluu haasawuu maal maal mee torban tokkoo fi torban 2 keessa ni hin ta'ani freedomii ergan argachuu eegale. Gizee kamaan iyyuu noor ani sijjammar gizee Nabil bira jiru bilbilli na harka hin turre. Erga Nabilii fi Nabilii miti Yaasimiin baatee bakka ishiin deemte hin beeku erga barina irratti cuftee bilbila kiyya barbaadee argadhe. Sijjammar iyyuu tana ishi gizee kamaan sammuu qulqulluudhaan nama wajjin haasa'an sijjammar namni sin jedhu sun xilaata kee. Ani yeroo hunda nan dubbadha. Armi akkamtu waan namni sin jedhe hin deemtaan? Indee. Akkam si wayyaree ammati baradhu malee hojjedhu malee jechaa jirtaa miti? Armi bakka an bixxamne wanti hundumtuu naas xallee jira. Akkamti jecha namaa dhageessi namni waan sin jedheef ishiin nama wajjin haasa'aa jirti namni sin jedheef sin jammaraati barumsa na dha'uu dandeessa. Indee ishii wajjin natti haafu barumsa waa tokko tokko beekuu sin jechaa jira akkamitti akkana naan jettaan? Indee moraalii kiyya cabsite armee amma ani jamma guyyaa kam tokko natti tole bilbila kaasee nama tokko wajjin haasa'ee illee hin beeku sin jammar iyyuu taanaan torban 2 yoo ta'e kun ani seeraanuu kan bilbila kiyya qabachuu eegale. Jabbaa keeti. Sarraawulish. Ani sarraawulish naan jetta ani kanatti moraalii kiyya cabsite. Prankiidha prankiidha. Ol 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 waan kana ol. Ol ol saaqi waan kana. Ol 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 ol. Maayin kun ol. Maayin. Sixoota. Sixoota maalii? Laal saaqiti. Amma ammas muudii irratti qabata kun kan duraanii miti kan caccabee tabalaashee miti maali maali kun. Kan immoo yaa kalbaa. Kanatu kan duraa miti. Innoo kan duraan caccabee naas takakkanii si Ora achitti gatee dhufee kunuun argitu achisi kunu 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 sitti mul'atu. Inde? Barachuu nan danda'a jechuudha. Nan baradha. Abbaa keeti sirraa dalagadhe. Harmee, dhugaa keetii? Dhugaa keetii? Eessaanii? Ara banamuu ni deemu. Bani bani, akkuma taate ta'e bakka. Kan duraanii fakkaata, garuu akka duraanii miti. Akka duraanii miti. Formi isaa moo? Styleiin isaa akkas miti. Styleiin xiqqoo wala wal walata. Qalladamte harmee, sijjamar kan namaa fidde dhufte. Kisuma afaan bitee. Maaltu kan nama mallaa godhifan si bidee dhufu. Kiyyaa kun amma normalii kan kooti. Kan keeti. Barachuu nan danda'a. Hin dandeessa. Ani waan na barachuu bichaa barbaada harmee. Barattan barattan barattan. Ishi kan si bilbilaan maal maal jette maayinii? Beekatifan oqqeetu. Waan nuti jettu laaluudhaaf. Eessiree shaanxaa isaa? Shaanxaa isaa mana keessan godhee beekaa kanan hiiksii jedhe. Keessa jira. Kifilii kiyyatti dhiise. Iddoo mi'a isaa. Okay. Thank you. Thank you, Mom. Thank you. Prank si godhee si hisiise. Dhanga'u. Prankiidha. Eessa kaameeraa prankii illee hin dhageenye hime, prankii nan jette jira. Akkanuma. Yeessa kaameeraa jira? Kinoo walumaan akkuma argaa jirru dhugaa seetee boochee. Alhamdulillahi rabbil alamin, እንግዲህ hedduma ishiinuu qalbiin ishii gara barumsaatti qajeelee ittan gammada. Ani hojiin ishii mana namaa jettu kunillee afee itoo barumsa ishii itti fuftee, barumsa ishii barattee, barumsa ishiitti naa deebitee, qalbii tokkoon bobbaatee naa galtee gammachuu akkamiin qaba. Isinis akkasuma naa gammaddu jedhee tanan yaada. የምር daawwattoota hordoftoota keenya nan boyoo immaan keelala. Ani nama dhugaa see. Kan naarsee harmee waa biraa miti, barachuu dhiisillee sanaa miti, kan bilbilaan haasa'aa jirta jechuutti sana naarsee gisee kamaa Inka maal jedhee sifattanure, haala akkamiitiin sifattanure. Kanaafuu kinoo boochee jirti, akkuma argaa jirtanuu. Inshaallah yoo Rabbi jedhee barakaa Rabbiitiin barumsa ishiitti fufti, gammachuudha kun isiniin jedha. Galatooma, amma viidiyoo biraatiin walitti deebinutti akka na wajjin turtaniif galatooma. Wassalaamaa isiniin jedha.